Beeku ani yaadee hin beeku. Jaalalli kiyya sin qabne, doktor. Jaalalli kee moo kan kee? Yaa, kan kiyya sin qabne. Maashaallah. Tan Rabbi, tan Rabbi, yaa, sin jaaladha tan Rabbi. Tan namoomaa wanti na qabe wiitu hin jiru, hagammaatti wanti na dhagahame hin jiru. Sorry. Sisi qabeeraa kan koo. Kan kee kan nama biraa na qabe, kan kee osoo hin taane. Kan eenyutu si qabe? Kan eh? Waan jedhe Oromoon beektaa, waan kooraa fuudhanii fardi wallaaluu jedhe. Haya, kan eenyutu si qabe? Manna jalaa laalaarti. Waan kaafadha qoyyaa dura. Matanna jalaa laalaa. Hmm? Ammaaf Mata suuraa koo na jalaa laalaa. Ka eenyutu si qabe? Isa dhufee bara. Mee abbaan telefoona of biraa qabdan jala seenaa. Qoy na laala waan Biqiltuu jala isin seena. Doktor jala seena. Qoy anu nan seenaa. No, atiin seeni, atiin seeni. Atiin seenii dhiisii qoy. La, seeni, repost godhii kottu, doktor. Fuuldurii yaa abbaa jecha gumaa, natti jijjiiramuu kee kan jedhan dhugumaa? Lakkin jijjiiramuu, dhiisi jecha namaa, siinis waan qixxeessaaf nan eegin tasumaa. Sin jaalladha jedhaa jechoota gaggaarii, tarii immoo onneen kee Eegin tasumaa. gargarii. Naan boonaa koo durii yaa abbaa jecha gumaa, natti jijjiiramuu kee kan jedhan dhugumaa? Lakkin jijjiiramuu, dhiisi jecha namaa, siinis waan qixxeessaaf nan eegin tasumaa. Sin jaalladha jedhaa jechoota gaggaarii, tarii immoo onneen kee Eegin tasumaa. gargarii. Erga Ilaa, waa'ee jechaaf si ibsuuf nan gahu, jechisu hin uumamne akkam gosiif ta'u, akka jiruun abaaboo bishaaniif biyyeedha, atis naaf jiruu koof beek murteessituudha. Erga na kaawwattee jireenya kee keessaa, kaleessas Ciao ishee. onnee kiyya keessaa, boris dubbii namaa tasa yoon amanee, cita morma kootii hin deemu si ganee. Tole, bareedduu koo, biqiltuu haadha firii, waliin nu haa ga'u nu naannessee barrii, gola qabbana koo kanan jala qubadhu naaf beeki yoomillee akkan si. Sanuu Doktor Biiftuuf hojjenna. Doktor Waa Biiftuu dubbachuufi. ani waan arginu. Doktor, an dhaqii ilaali kanan jedhee fi lama hojjenne laasii galee, tokko maqaa keetiin hojjenne, tokko immoo kan biraa hojjenne. Isiinis maqaa keetii gadhiifte seen deemi ilaali isin. Ishii. Qoy, bishaan dhugaa. Bishaan dhugaa qoy. Na dhageessaa? Eh, biqiltuu Haa beekan teessu takkumaan dhiisaa. daqiiquma. Adeedha. Haa teessu dhiisis hin jedhe bar. Laa laa Request laa. yaani. No, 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 no. Obboleessa kee na Biqiltuu dhageeffadhu. Obboleessa Na kee beekte dhageeffadhu. bar. Yes. Eh? Yes. Hayyee. Sababni maali jedhi na gaafadhu. Tole, hayyee. Tokkoffaa, ani mucaa daa'ima, ani mucaa daa'ima harmoo afaan kaa'aniiti masaasaa sossobanii miti, tamaam. An nam guddaadha. Hayyee. Nama osoo dhalee ilmoo guddifachuu danda'u, namuma kan gadi jechuu barbaadeeti, tamaam. Daa'ima miti, ana sobuu hin dandeessu baay'ee. Nama soba malee namni sobuu hin danda'u. Okay? Walalicha wajjin mari'attanii waan fixxan fixxanii. Otoo sanuu gadi akka hin dhiifamne jennee isinitti himu. Walaloo maqaan keessaa haa ba'u. Walaloo gadi hin dhiisinaa. Ba'ullee walaloon sun gad dhiifamullee maqaan biraa keessa bu'ee gadi haa dhiifamu otoo siin jedhamu jechuudha. Odoo isin jedhamee isinitti himamu sijjammaar waa yaaddaniiti isin kaa walaloo kana dhugoomsitanii gad dhiistanii dhuftan takka jedhe. Takka jedhe. Lammaffaa irratti sa'aatii na bira geessu fi sa'aatii namni si gaafatu Biiftuu malee hin jaaladhu. Akkana kana gochuun bar hiree koo cufuu jechuudha bar. Hiree koo cufuu, hiree koo hidhuudha bar. Never na na Yaa naaf walaloo. Namni hiree walirra qabuun gaarii miti, obboleessoo. Hiree ofii, hiree walii walirra qabuun gaarii miti. Na dhaggeeffadhu. Kan Doktor Biiftuu waliin sijjammar karoorsitanii waliin mari'attanii fiddanii gadhiistee kaate kan Biiftuu jenne san maaliifi gadi hin dhiifne? Ana biratti fakkeessitaa dhufte, fakkeessuun gatii takka hin qabu. Tamam? Waan jiru dhugaa jirtu natti himi, baay'ee dhugaa yoo namatti himte dhugaan nama ajjeesi malee soba namatti himteetiin Hawaasitti. nama miidhuuf hin yaadu. Fixxee? Xumurtee? Hin xumurree, itti deebi'aa haasa'e. Lama hojjanne, tokko Nan dagalu, nan galchu, nan galchu, nan galchu. Lama hojjette, sadi hojjette, afur hojjette, waa'ee kee qofa raasaa jira. Sorry. Isa keetii bara lama lama bira jira, tokko maqaa keetii, tokko immoo maqaa Nan galchu. Biqilaa. Maaf isii bira keetti? Isii bira maaf keetti? Akka aniif ishee walii galle hin galle ni beeyta. Lama hojjedhe maa jette? Amma immoo fakkeessa, an fakkeessaan jaalladhu, dhugaa jirtu natti himi. Wanta jiru jechuudha. Wallahi lama lama qofa miti, baay'ee hojjanne, tokko maqaa keetiin Nan hojjetamee galchu. xumuramee jira. Dhibballee hojjedhu. 100 hojjedhu, lama miti, tokko miti. 100 dalage jiraadhu wajjin, nan galchu, kiyya qofa kan walirraa haasaa jiru. Tole ishee, amma maaliin si kiisamee natti himu? Maal keessatti jammaar bahe kan wanti bahu bahe bar gadhiifattanii qax part oneiidha inni, part two, part threen jedha, waan waan biraa malee dare kanuma bar wantummaan dura irratti wal nu wal dhabaa jirru yoo jiraate keessaa tokko isaadhaani. Bakka isin haasaan isin haasaan nan deema. No, ati dhaggeeffadhu. Ishee waan sobduuf hin qabdu, dhugaa jirtutti himti. Qorata, dhugaa jirtutti himi doktaritti. Okay, Doktor, anus lama hojjanne laa. gaafadhu. Wayi wayi, fixeen Nan qaba. galchuu sin jedhe bara. Isa dhugaa waan argite Waan bara. lama hojjenne, sadi hojjenne jedhu dhiisii. Hin An beeku. silaanii mun ture iyyuu isa kana. Hin beeku. Hin beeku. Hayyee. Biqiltuu qofarra gaafii qabu. Waan itti gaaffii natti narraa qabdu maali? Taasgabbaayitiin adeemsi gaaffii kiyyaa. Taasgabbiin si gaafadha. Gaaffii hin deebisiin bayyate. Gaaffii hin deebisiin bayyate. Haa gaafadhu. Hai, an taa'ee si wajjin haasaa isheen hin baatisu. Gaaffii isheerraa qaban hin gaafadha. Maal rakkoo qabu? Gaaffii yoo ta'e. Sababni isin qorataa kan gaafadhu, sababni isin osoo waa'ee viidiyoo kanaa irratti nu wal dhabnu, sababni isin viidiyoo kana yookaan walaloo kana gadhiisanii dhuftaniif maali? Tokkoffaadha. Biqiltuu. Relationiin dhugaa jirtu himtamu. Hawaasni keenyas ana bira nama 1000f wayitu jira. Isin biras akkasumatu jira. Hawaasni keenya akka dhaga'u. Relationiin si'ii fi qorataa jidduu jiru dhugaa isaa baasuu qabda. Jechuun ilaa, dhaggeeffadhaaniif qorataan yeroo tokko tokko Gorsa yeroo takka isinirraa hin barbaadu. Gorsa takka sirraallee gorsa takka hin barbaadu, gaaffii isin gaafadhe qofa deebisaa. Gaaffii keetiif deebii sii kennu gaafadhu. Ila dubbannee xumurree bara, waan anaaf isii gidduu jiru. Gaaffii siitiif deebii deebii. Isii gaafachaa jira malee baay'ee osoo gaafachaa jiru, dhiifama. Doktor, dhaggeeffadhu. Aniif inni yeroo walaloo wajjin barreessinu ni dogongora yeroo tokko tokko jechuudha. Sorry, maal dogoggorta yaani? Jechuun yeroo tokko tokko dogongoraan yeroo inni "I love you" jedhu jira. Anis dogongoraan "me too" yeroo jedhutu jira. Walaloo osoo barreessinu jechuudha. Hai, atis na sobuu, isa wajjin na sobuu deemta jechuu keeti? Na sobaatta jechuudha? Ani kun mucaa daa'imaa miti jira. Mucaa daa'ima isinitti fakkaadha yoo ilaaltan. Ani dhugaa jiru leekkee obboleettiitti ani si jaaladha waan taateef Na dhugaa sobuuf jiru. hin yaalina. Na sobuuf na yookaan na goyoomsuuf hin yaalina. Tamaam? Jedhi. Hin dogoggorra. Wanti ilmi namaa maal dogoggorte yaani? Kun koo waan harka keetiin dalaydee bara waan waan fuudhee harka si kaa'ee miti. Maal dogoggorte? Hojjennuu fi dogongora akkasiitu uumama gidduu keenyatti al tokko tokko. Qoy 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 doctor qoy Dogoggorri qoy maal? Nan dubbadha. Qoy al tokkon dubbadhaash. Mee anaa fi biqiltuu wal bira hin jirru, walaloo kana immoo kan itti fayyadamu uummata, anaaf isii miti. Utuu anaaf isii walitti fayyadamuuti keessaa wal walaleessina maal godhiif post goona tokko jedhe. Nan galchu. Kan irra anaasa'aa jiru dhimma sooshaal miidiyaati. Dhaga'i. Okay. Kan irra haasa'aa jiru dhimma sooshaal miidiyaati. Tamam? Kan irra haasa'aa jiru dhimma kan keeti. Ani mucaa daa'imaa miti. Ani mucaa daa'ima yookaan massaasaa afaan kaanii sossobanii miti. Ani nama guddaadha. Tamam? Na sobuuf moo illee yaali na sobdee illee na jalaan baasu baay'ee. Eda dubbannee bara. Okay? Maal Eda dubbatte? dubbannee bara. Kan eda dubbanne Jechuun dhaga'i. akkanaaf biqiltuu oo Na akkanaaf dhageeffadhu. biqiltuu waa uumaa walitti hin qabne eda dubbanneerra bara. Ka eda dubbanne jechuudha. Ka asliin si dubbataa ture. Ka nuti si waliin dubbataa turre waa'ee walaloo kanaa irratti atilleen waan sammuu kan kee keessa yaadii koottu biiftu. Innillee yaadaa dhufu isa sadiinuyyuu yaadaa koottaati waan jiru dubbannee boru xumuruu qabna jedhee deeme asliin isaa walalaa. Amma amma doktora Osoo isiniin hin dubbii dhufaa. bakkaan hin gahin sababni isin walalicha gadi isin dhiisisee isin fide maaliidha? Rileeshiniin hedduu keessa lamaan jiru maaliidha? Wanta dhokataa wayitu jira baay'ee. Ani kun wanta natti fakkaataa wayiiti. Ani amana baay'ee yeroo baay'ee wanti na miidhu jireenya kee keessatti wanti ilmi namaa natti himu tokko amanuudha. Amanuun baay'ee na miidhaa deemaa jira. Boodarra of bara malee in amanaa yeroo baay'ee. Wanti isin Amma jettan dhugaa hundi dhugaa na fakkaata. Wallaahi mucaa miskiina mucaa miskiina Hin miira keessa kakatin galchite. abboo. Hin kakatin maal na galcheera miira keessa ogalte. Daantaa isheeti. Bar mucaa miskiina bar wallaahi waan ati jettu kana waan ati waan ati nu nu Isheen miskiina ani sikiina jechuudha. So No, no, ati no, isiini amma ati waan nu wal jaallannu wayi sitti fakkaata. Namni wajjin hojjete malee wal hin jaallanne bar wal jaallatee miti bar. 100% kana eenyullee ana odoon ta'in hordoftoonni maatiin kiyyaa fi maatiin kee maatiin isheellee ni murteessa ko. Amma yoo boru maqaa keetiin poosti godhame hoo hin aartaa ammas. Hin barbaadu. Ka amma booda osoo poostatteeyyuu wal bilooknee wal jalaa baanee si dhageeffachuun dhaba malee wanta akkasirraa hin barbaadu. Wanti dura hin too hin taane booda irra immoo fakkeessaaf fakkaachuuf ta'uun gaarii miti. Okay? Ani fakkeessuu kana hin jaalladhu. Osoo ta'e har'a ta'a ture malee kan boru har'a miira kiyya laaltanii kaatanii akkam taate waan feete haa fiddu jechaadha bar kan kana gootanii dhuftan waan fidde haa fiddu jechuudha. Wallaahi kana poosti gootiin seeni Erga lamatu hojjeta. gootanii booddee deebitanii isii maal gooti jechaa dhuftanii ammoo miira kiyya laaltee miira kiyya yaani waan an keessa jiru erga har'a kan biraa gadhiistan. Ani koo faaraa miti abbaa. Sa'aatiin qabu sa'aatii na goyyoo. Wallahi billahi gidduutti rakkadhe bara. Walaloo lama hojjenne, tokko maqaa Doktor Biiftuutiin hojjenne, tokko maqaa Biqiltuutiin hojjenne. An har'a kana Biiftuudhuma gadhiiftiin si haa jedhan. Gadhiiftee haa gammaddu fane amma gammaddee dhuftee galatoomi naan jettiin si haa jedhu walaloo kan biraa gadhiiftee dhuftee si. Wallahi soba jedhaan jiru dhugaan jedhaa jiran. Muudin akka mataa ani faaraan isii ammoo isaa isaa olis isaa ani isaa ol qaroodha bar. Hin sobu ani ati illee hin sobdu haga haga harka keessa na galfattuuf hin sobdu goobazii kiyya mubee dhiisii. Ati qoy mooditeera kee akkam gooti mana kanaan qabda ture siimoo eenyu qaba. Amma yoo ati qalami naan jette siifan qalama astii maaliin godha? Wanta kan Wallahi barbaadu. natti Wala qalamii wala maali wanta akkasirraan barbaada soore. Goyyomsuun ko si gaabar ani ko faaraa miti. Omaan irraan barbaaddu. Tasuma. Otoo sitti himamu bar. Ani qofti sitti hin himne otoo asliin sitti himu. Dubbii har'a qabatee innumti jaarsaa dubbii qabatee deeme otoo dubbii kana amma dhufeeti afaan maaliin itti himtan. Inni jaarsa hedduu bu'ee dubbii kana dubbataan turedha. Waan ta'ellee jaarsa booda ta'amuu ture sila. Otoo inni dubbii san dhufee dubbatee maal irra geettan, maaliif buutan, maal gootan osoo isiniin hin jenne, sababni isin fuutanii viidiyoo tuffii isaatiin immoo sababni isin viidiyoo gadhiistanii dhuftanii maali? Ana tuffattan moo isa tuffattan moo hawaasa asirra taa'ee hordofaa bulaa tuffattan? Inni bar waan ati naan hubanne tokko jira bara. Waan ati Wanti nan guyyaa dhageenye. hundaa wanta ani hubanne hin jiru. Wanti Dhageessu guyyaa bara hundaa rakkoo kana wanta bara. hin dhaga'u si jammaar. Kaleessa illee Kanas jira biiftuu ish hin hubadha jedhe jalise. Dheengadda waan ati naan hubanne, guyyaa hundaa waan ati naan hubanne, waan ati naan hubanne sun qilee na buusaa jira abbaa. Qoy, ishinan dubbadha, ishinan gabroomsinii, qoy nan dubbadha. Waan feete dubbadhu, kalaas amma booda gabrummaa abbaan nagaara lumne bakka. Fixadhee jira si jammaar bakka. Takka haasaa takka si wajjin hin qabu. Garaan na gubatedha, Mubaarak. Haa gubadhu ni jedhe. Hin amantaa si waan asitti himu. Kottu. Soba sitti hin himu. Amma murteessaan uummata Soba family na dhageeffadhu. Wallaahi Murteessaan soba family sitti himu.